barisin bara sagaltamii tokkos naannawa walloo Oromiyaa jala deebisnee gaafa qabsaa'onni qabsoo godhaa turan san duras dhaabbachuu turtanii barakka walloo Oromiyaatti hin deebine Oromiyaa jalan seenne yeroo sangaa jijjiga lafa Oromoo gatii taateef maajoritiin Oromoo waan taateef ummanni Oromoo fuulatti hin deebifne tawallootirra ture jechuudha qabsaa'onni Oromoodha. Yoo usneetti teenyeennes waan nun teessifneetu jira. Yoo ni callisneennes waa hedduu gurraan dhageenya. Yoo waalaalles waa hedduu agarra. Tanaafuu gaa dubbachuun dirqiidhaa mitiire dubbachuun dirqiidha. Maaliifin dubbanna namni yeroo hunda namni dhugaa qabu sodaan qabu. Namni dhugaaf falmatu waan fedharraa if boodan deebi'u. Namni dhugaaf dubbatu wanni kun waan kiyya je'ee dhugaa san dubbatu akkuma qeyroo bilisummaatti adda saara saasaaf kannaa jechuudha. Waa lamarraa waa sadiirraa hin haasa'uu barbaada haaluma amma jiru kana wal qabsiise. Dur maal jedhan seeta walliftoonni keenya kabara dur addarraa malee duydaan dawamtu daara godhuu malee diinan dheessitu qeeroon Oromoo biyya sin gurgurtu qeeroon Oromoo tokko humaaf geeyaa jedhan qeeroon Oromoo yeroo hunda dhugaadha qabdii fi biititun biyya isaa waan ta'eef adda saara saasaaf kanneen dhugaadhaaf wareegamaa jechuudha. Maalirraa hin jee kana? Warri Oromoo እንቁላል ለመሸጥና ወተት ለመሸጥ ነው እዚህ መጣ ጉርቢቲን ጀቴ ዱሪቲ ገርቴ harbi buuxii fi gurbaan Ibrahim Yusuf qopheessanii Oromoodhaan arrabsiisan san itti aanaa Johar Khadir Johariitu qopheessee jechuudha. Durriyyee akkasiisan Oromoodhaan arrabsiisaniiti halkanuma san ammoo makiinaa isaaniitiin biyyaa baasanii jechuudha. Akkamitti akka security san control godhan agartanii jechuudha. Ammoo Oromoo ta lubbuun baate namni dubbatu hin jiru jechuudha. Maaliifin kana jee gurbaan gartee akka gootaa iflaalee dhaabbate Oromoo እንቁላልና ወተት ለመሸጥ ነው እዚህ የመጣ ጆሳን yoo biituun tasaa taate yoo dhugatti dirreen dhawaa tasaa taate achi dhaabbatee maaliif lubbuun kannin maaliif dheessee ba wanta akka gaafarraa dheessitu teetii miti jechuudha. Garuu harka namaatiin ibidda qabachuu barbaadan harka namaa harka warra biraatiin jechuudha. Okay, silaa dhiirummaa qabaatanii harka naman guutuun waan maal gooti jaan Oromoon namni harkan guunne qabatan guunne tokko afaaniin waa hedduudha ja'a. Okay, ijoolleen Oromoodha eessa bakkaan ayyaadadhu yeroo sanirraa wacaale jechuun daangaa booramaati. Wacaalerraa haga kunoo matakkalitti finfinneen teenyettee wareegamtee jechuudha. Lafasiitiif lubbuun qusanne. Yaa gurbaa isa yoo lafti tun taate maaliif dheessitee baata? Because you have 3 passport. Paaspoortii Kanadaa qabda, paaspoortii Jabuutii qabda, paaspoortii Itoophiyaa san qabda, maattaawaqaa dirree dhawaa qabda jechuudha. Okay, hattuu paaspoortiiti jechuudhaati. Kanaaf eegatte santee taate inya እዚህ ላይ ተወለን የ90 ዓመት አባት አለው የ900 ዓመት አባትም እዛ ቢኖር ኦሮሚያ ትመኛለህ እንጂ አታገኝም። abjochuun dandeessa hin arkattu. Silaa dhugatti dirreen dhawaate taate dhiiga kee ganneexeeti ilillii biqilchiti jechuudha. Arra Oromiyaa guutuu keessatti ilmi Oromoon waan namaan falmattu Oromoon garuu hasaatirratti wareega lubbuu kannaa jechuudha. Qeeroon keenya dhugarsiisan jechuudha. Waan dabre keessatti. Kanaaf harbi gurbaan jo'u harbi buux itti aanaan Khadir Johar Kenya miskina beeta. Khadir Johar kuma dhawa malee he doesn't even know what's going on. Garana nyaatti Oromoon tun. Oromoon fayyaalee isa anjecha fayyaalee isa jiru kana jaaladhu beeta.
inni just kantiibaa ja'aniini uffateetuma dhedheeraatee hoggaa keessumaan dhuftu fadhiyeessamoo ani hin beeku maal akka ta'e akkuma gartee warra Ingiliis kana gartanii miti mootittiin biyya Ingiliisa warri dalagaa hojjetu warra biraati isin garuu hoggaa keessumaa dhufte bira geessanii jechuudha mooticha keenya kadirree dhawaa kana waan deemu jirus quban qabu sakuuritii biyya saniitis harkaa quban qabu jechuudha namichi achi nama arrabsee halkanuma san harbi halkanuma san nama godheefi halkanuma san biyya sanii baase jechuudha akkasi goolii sinneqanii jechuudha gurbaa dirree dhawaatiin bulcha jiru sanuu miidiyaa irra baate yaa Johaar keenya miidiyaa irra baateeti yaa Kadir keenya dirree dhawaa anaa bulchaa maaliif warra olaanutti himatanii dirree dhawaa sakuuritii situ ani isin godhu jirtu quban qabdu tikni keetu an godhu jiru wasit itti aanaa keetiitu Oromoo arrabsiisee akka Oromoon arrafamtu godhe galgaluma san makiinaa godheefi tika godheefi Jabuutiin baasee jechuudha eessa jirta ati dirree dhawaatamtu si harka jira maal bulchuu jirta gaafa dirree dhawaatti intalti Oromoo lakkuu garaa qabdu ajjeefamtu san maaliif yoo kantiibaa biyya sanii taate dhiiga siin baasin jechuudha waan cufana harkaa qaba namira dabranii nama himuun irran jiraatu waan atuumaa godhuu hin dandeenyeef si bira dabree namni iyyuu jira jechuudha waan akka godhu ittiin jirtu you are good for nothing jechuu barbaadeeti. Okay. Odo ati achi jirtuuti miti ka Oromoota gandarraa buqqaasanii boochisaa turan ijaan agarre sirraa green light harkataniiti miti sanu miidiyaa irra baate waan cufa anaatu itti gaafatamaa maal anama lubbuu ta'etu itti gaafatamanii fudhattaa jeetiin si sodaachaa jira yaa Kadir Johaar lubbuma ta'e kanaahu tiisuu ni dandeessaa jee yaaddonna seenee jira jechuudha akka Oromoo tokko si yaaduun irra jiran ta'an Oromootu aniin ta'eef. Okay, atuma kanahu akamitti sina malif shiftoota faannoo naannawa isaatiitu si marsee jira tagalgala nama arrabsite ganama baatu jechuudha magaalaa san keessa sakuritiin ta'e hangam takka waanidha. Okay, warra ugaasan jettanii achi guurtan durriyyee lameen tana durriyyee kaan abdiilleen ergachaa ture kaan amma Mustafee miliyoon 10 kanneef kana hangam takka waan isaan godhu jiran jala deemaa jirta. Okay, gurbaan ugaasa isaa tan khale abdiilleetu ergachaa ture durriyyee number 1 koofiyaa fi rakaaye imaamata asir rakaaye koofiyaa fi imaamata kana rabbumaa sablis akkuma gartee koofiyaa abbaa gadaa ruufasanii fi ulee abbaa gadaa rabbiin sablisetti abbaa gadaa maarree jedhanii kakkaa'anitti koofiyaa tanii fi imaamata sanis rabbiin sablisee jechuudha. Mee ati maal quba qabda waan namni gurguraa bakkan buune manguddoon gurguraatu yaamtee horra ko furannaa itte tikni kee itti dhaqee yoo maqaasaa kaaftan ni baddan je'een san waan ugaasni sanii fi durriyyichi eenyu Mustafaa ittan ugaastichi kan waan godhu jiran hangam takka beekta. I am sure ati kadirree dhawaa jirurra ana taas jirtuutu si caala beeka. I will assure you moosan akka dhugaatees jechuudha. Kanaaf ummata keenya hin arrabsiisin yoo arrafamu feete isaan walakka galiiti imaamata saniif koofiyaa san firra kaayi isaan bakka bu'i nu arrabsi hoggana kee jalatti Oromoon arrafamoon siitu Oromoo arrabse malee jara sanii miti jechuudha. Kantiibaa keenya kadirree dhawaa biyya tana naa bulchaa waan cufa siin harka yoo biyya tana bulchite waan cufa siin harka qabde intala Oromoo tachi duute sana akkamitti dhiiga sii baasuu dadhabde. Me wayin si gaafadha yaa Mr. Kantiibaa ka Oromoo arrabsee uteela san keessatti maakirofoona qabatee dila manguddoo if duuba guuree dhaabbatee saba hangana ga'u arrabse less than za'a kudhanii gadi biyya keessa baaftanii joollee Oromoo yakka malee mana hidhaatti abbaa fi ilma ganna 25 itti faraddeessa maaliif dhuubaaf dhabde maal balleessan isaan maal balleessan joolleen ganda garaada taati qabde ama 25 ama 30 siifi Adam buux namichi jaan basaastichi gaafoo yaaneetis basaasa arras basaasa san joolleen Oromoo san maal balleessite Oromoo taani dirree dhawaa dhalachuudhaatu yakka sablina ati Oromoo mudde namni mudden jiruun siin jechuu barbaada. Kanaaf ummanni Oromoodha warra yakka tokko malee mana hidhaa dirree dhawaa keessatti warri arra nu arrabsee deemu kun okay itti aana Mukhtar Johaar Kadir mo Kadir Johaar itti aanan Kadir Johaar Adam Farah Adam Buh ifi
إبراهيم يوسف ولي قالني جولت إن درجة ورا دور كيرو خيسة توري ورا قافوا ياني أجانو رتي فهرات توري ولك أباهنا سوتشينو تنانا وخون خنقونو في صداد أوريت تاني هيسف تنسن خدير جوهر يوكي رتاتي أنا كساني كبات تقديس جولسن أينو فكات وجهتو جرتو ولا لجر أورمون بادية بيانا نتدل الدرة درة في أيدي فراتشون دندو جارو بونتلاندي في بوساسو رادو في أيدي درة فرات جابوتي بادية ساني خيسار في أيدي درة فرات باسبورتي سوماليا فراتاني تا يو اس او دو كمان مقالا ننجرو خان خيسا أتشدكاني أيدي بيساني فراتاني يتود أيدي درة ميغريشن خيسا مال دلو ججرة أوكي أيدين تنتمالي تلافو أورومو إتنغورة تانية تشونا أورومو minority godani nuti majority تاني فرنا توكو خان بلشيس أورومياتي في خيسا في دبرتو تخيني ببريدوسن أكت اسم الرابيري تصديني أكت اسم الرابيري دوك أرمان أجائبة قروان بيتي تجرتو كمان كبدان توربان كان خيساتي أنا جارسو غارة خيساتي يونا ما قبسيف نودامني قرقرو قبسيف نجئ بلشيسي كليلي شاني فانو نانا وساني لفا أورومو روان دلقو جروقو باك أبداني مو خراب بواتي هجيني ومان واتي أسرارن سنين خوري الرافولتاني سيناتي قرقرون أبدا أتشبودا خرا سومالان داتو بونتلاند والرئيس أفارود دوجا لغارفي أريخان نشوفا في داتي أتشوكو بچيس أتاري وليغال تاني بيكازي سينين أمانمتان وبيديو ننت أهرمتو سير أمانمتوسي أوكي أما لالا ناناوا أونا جارسو خيستي غارة ديريك أبو تشوفا قرقرو أكوان غرتي ماشينا ميشي مانا جاروتي في داني قرقرو لفا ديري خيسا تتابو جيران كون مال جاتشونا يا أو بيدو يا ورا أونين كامني اسم بار يكي أورومو رداليدن يكاتي كان آمي تيغافو بيديو تورتانيس بار اسم بارا ساقلتامي توكوس نانا ووالو أوروميا جالت ديبس نيغافك أبساوانيك أبساو قداتوران سنتراس ناباتشو تورتاني باركا والو أوروميا تنديبين أوروميا جالن سين يروسنغا جيجيغا لفا أورومو غاتي تاتف ماجوريتين أورومو وان تاتف ومن أورومو فولت تنديبفني تاولو تراتوريچو داك أبساواني أورومو دا أوكي يرو هاوغانوني يروساني وري غالتا أول آنا كابان كابسو أورومو خيستي وريكا بيو غلطا فان زوني واللون ديبيو قبدي جان او بيديو وان غدا تورتانين بيتاني ارهو مال غدا جرتان اونا جارسوت الرتي اونا جارسوت الرتي مال غدا جرتان يوها امتا اوروموتي في ماتي لفا في بيو وجي سنغور غريجا اورومو دا في ما اوكي كلام سليم بر hanga isin jirtanitti horin oromo ananin elmattu oromon hanga isin jirtanitti oromon nage ambobbaten galtu isin dikan abadan isin qaramun dandeysan qawwenta isan taloytu oromo okay mormitota siyasa khaysin ajeftan oromo amo itti ana magala dirredawa harbi buh magala dirredawa khaysati akkanat isin sablisu jira isin ammo taayya dandaat irra dhiira jechuudha taayya dandaat irra gonni isin olin jiru oromo irratti okay namni isin abdate fi namni gaangee ni dhalti je eggate akka tokko opidio awahuma isi godan لا تندش أما أمني خيخون وجاجرين ركوب أدى شورمان كفورم مان كن ركوب أدى ومتى سيرين أدى ركوبان كبامة مرتفع الرادر بتاعي تشونا جاري مرتدر بتاع الراد أنت جاري أما مرتد موضوع ده خنيتو سيأجيسا تشونا لا تواني أو بيديوتون أوروموت ما في تجرتي سيرين ركوب نسي خيس جرو خشيتو دي دهون الله يخرب بيتكم زي ما خربتوا بيتنا خربانين وما أجايبان نقابة جانا ما قلقلا
dirree dhawaa keessa kayyakka dalagu warra Jabuutii fi kililii shanii dhufuu jechuudha. Oromoon hafuura baafachuu hin dandeessu bulchiinsa isaanii jalatti. Amma mee rabbii ja'aati namicha Jabuutii bulchu Ismaa'iil Margeerree ka ja'an khaloon jeneeraa fi maali jandarmaareedhaaf yakka adda addaa daleessisaa ture uummata isaa saniitu arra magaalaa teenya qubalaata. Oromoo ciisa tarii hoggaa ciiftan akkuma siree rabbaataniin hirriban kutina taraa lama sadii yaadame waan Oromoon itti jirtu taraa lama sadii namuu hoggaa amantii qabdanii rabbi kadhattan fuula rabbii dhaabbattan mee waan Oromoo kana mataa keessa ifidaatii ilaala haala Oromoon jiru haala Oromiyaan itti jiru opinion sidaayis amantiin qabdu isin ka uumamteefis Oromoo balleessuuf ganamaan badiisiisan ittuma jirti jechuudha. Anganna diidamman qeeroo qabsoo bilisummaa faa ni kabajjijeetiin eege video irraa waa eegaanu anu to video irraa waa eedu marattuudha miti because maal seet akkanuma cholo mucucaatanii chin dhayne dhiiga itti kafalamee dhaqan achi lubbuutu itti badee dhaqan ay namni nin umriitiyyan irraanfanne umriitiyyan barattu Dirribee Jifaar onneti ya keessatti maata dahaban wanni dahabaatiin gartanii odaa dahabaa kana mallattoytee jirti jechuudha. Dirribee Jifaar barattuu Dambidolloo jedhamee kawaddifameef. Shamarran akkasiitiitu lubbuu itti kannee odoo isaan Tigreerraa kophee dhiqan odoo isaan Tigreerraa guurii xurii gurra keessaa guuran qeensa Tigree ciranii ijoolleen Oromoo fuutee angorra isaan keessa jechuudha itti kafaltee. Arro opinion sanu yaadannee jechuudha. Warra isaan jala hafeehu kan mana hidhaan neeyxe kan shaniin bakka takka rashante kan akka isa agarre san goote jechuudha. Isaanirraa waa eeguun abjuudha jechuudha. Hoggaa garii rabbi maal jedhan warri amantii rahmata rabbiitirraa muramanii rahmata rabbii waan irraa muranii jedhan abdiirraa muran. Oromoon garii abdiirraa murruu jara kanaa jetti maaliif Oromoo waan tariif maybe reef kanama fi sagal gara gaggalchanii sani hinta haramtoonni gara gaggalchaa oolaniisi Oromoon kana laaluudha qaba. Okay, ammoo saamichi lafaa daangaa qofaam imma weerarama daangaatii miti saamicha lafaatiitu deemaa jira jechuudha. Saamicha lafaa akka itti deemu jiru Oromiyaa guutuu keessatti ni agarraa jechuudha. Khakani, I want to comment on this. Dubartii takka hedduun kabaja yeroo tokko wal garre dubartii maaliif miidiyaa Soomaalii kanarratti dubbachaa jirti. Waan asirraa fuudhanii hiikkatanii gatii isaan dubbachaa jiraniif inja Dr. Jawahara jedhamti biyya UK biyya Ingiliz magaalaa London keessa jiraatti. Waan Oromootirra gaafatan miidiyaa warra Ogaadeen Oromoon jijjiga keenyatti kam laaltaa ennaan Faransaawii Jarman Londonuu keenya jedhanii isaan kileem godhuun eelanii uummatan qaanfanneetti. Let me say something. Jawahara tana yeroo tokko bara 2006 biyya Belgium hojii turre. Biyya Belgium European Union gaafa akkasitti ijoolleen teenya dhumtu Oromoon julmaan dhumu ka isaanilleen jeel Ogaadeen mana hidhaa Ogaadeen keessatti akkasitti adamfamaa turanii jechuudha. Achirratti rakkoo Ogaadeen isinis ibsatte anis rakkoo Oromoon ibsadhe jechuudha. Wanni isin ibsite waan gara nama hedduu nama madeessu akka jeel Ogaadeen keessatti Oromoo isaan tahaa turanii jechuudha. Yeroo san qeeroon baay'ina mana hidhaa turanii shamarran hedduutu hidhaa ture. So akkuma gaariitti wajjin waan san achirra dhiyeessaa ture jechuudha. Garuu wanni isin irraanfatte eela san keessa bool qabrii gartee bineensa mana hidhaa bineensatti nama neqanii jawween nama ciniinsisanii jechaa dubbachaa turte san achi keessa isaan baase qeeroo Oromoo ta'uudha irraanfatte Dr. Jawaharaan. Gaafa qeeroon Oromoodha guutummaa biyya saniitiif furmaata ta'e jeel Ogaadeen cufee mana hidhaa cufee ummata Ogaadeen bilisa baase ijoolleen teessan eessa turte Jawahara? Ijoolleen teessan eessa turan? Ciisaa turanii miti. Ijoolleen teenya garuu dhiiga ganneexxeen lafee caccabsiteeti hidhaa Ogaadeen san
شفته أبدي إلا من هيدا دربته يشوف أخكاسي سنقودا توريسان الرقبات جوايران أفان كميني أورمون ركومنت قولو دنديسي أورمون تكان بيانا ما خينين جنة جيجيغا لف أورموتي خانا جالو ممرئيسيني همنا جيجيغا لف أورمون لف إلمان جارسوتي Gafa chartara abbootin ke khammasi dubbisu jiran kun lafti teenya capital city teenya magala godeeti jan okay ni beekan isanis if beekan yaro saniti jijjiga khaysa majority oromot afrankallo ilman horte jarso turani yechuda mal gotan egas isini fi hoganni khayro sani enyo abdi ilefi اتجا دمين تجايسا خما خنا مستفين أمة أورومونا نوساني مليون لما جو بوك أفتانيتي أمة خيسا صوماليا برا خيسا في الدنيا تشوك بسيسا تورتانية تشول سينا خليت هندقني جيجي قال في أوروموني تاتيسي إسين كاتانيتي متخطاتو أورومون مقدش عرفتيني منه بكتك عرفتيني منه خبابي هما تو إسيني فنيان براهي ما تويسيني خفافة ما تويسيني خشني لي ما تويسيني خدير رأي ما تويسيني لا في أوروميا بكى ما تنو أبدا بكى ما تنو أما مال جاجرتن إلى هجا هدامات تانية تجرت وانا ماني أبجوتن شيخ تجي خيسان توكوز جامو تانية جي جام تانية جي لا تجابوتين تانية نوري ملتو فرنساوي غافنة غنى ساقلتميف ميدلك إسيني قلمي سيبر ميدلك غافسان إسيني ملت إسولا في أوروموسان سيدا سافوريتي زريبا قدو مسجد محمودي براتي سيدا ميدلك جئت نابل لفتانا يرو إسيني ملت إسا سيدا سنراتين برا يفهمني مالف ديدن سيدا سن وري جابوتي سيدا سنديداني سرقاني جرتي don't worry about it سيدا سنديداني رقا هدو تجرائي جودا تنف سوتا جا أورومورا سوتا جا أورومون نمان تويتو أورومون لفتي سنين لفني أوكي نميتشي وسلاتان أمو ميديا أمارا رديمي دكتور اسماعيلي جي درين أوا كلام قول وداف فانون هيدته فانون قفا خجيرو مال كجو أركان ماتيني بدن قبتيني دكتور اسماعيلي متاتي انجينير اسماعيلي دكتور ما هنقبدو خوتوتي فيس قول أورومو تشالنج قولي جولتي تقو بيا فرنجي تراتيكيت بيتاني في بيات ارغتاني نمان الرب سيفتاني حال كان تقو بيا بافتن كون سياسة دامتي كون سياسة ميتي إسن أما مالتو أركما جرا أكا هركا جولتي نياتو جدالن جولة gurguraatiin ibidda qabachaa jirtan okay nuti miti ijoollee gurguraati godhe nuti miti san ijoollee gurguraati godhe chan jirtani dirreedhaa keessatti imma waan godhaa turtan ijoollee gurguraarra deebisaa hin jirtani okay let me remind you one thing bara 93 gaafa hokkara kaftan dirreedhaa keessatti shira amma kaja gootanii kana shiruu jalqabdan eenyu isin harka dhaamse beekta hayyotan gurguraati eessuma khiyyafa okay umare muhammadi fi abdusalam haji faatu isin harka qabeechu isaaniitu isin harka qabe rashid ibrahim isin harka qabe يكا خيسان إيغانو جدو تيغادي نيتان انجنة أرى رب رحمتها قولوا في رب أمري ساني برخاك أباتاني دبراني رب أمري ساني جنة أناك أنا نيسو جنة تتي إيغانو جدو تيغادي نيتان جاني فنياني سنكابي وري لكتي سنقال چيساني متي أرى دري جاتوكوك أباتاني خمستفى مليون كودان كان نيف دمينا غرغرا يتاني كمان قدون غرغرا ولي كبامتي أبو خور كوتانا فرا وقاجد ميواتا كجيتي بكابوتي غدا خريو ليتا سني سنجي سننجنني سن it is matter of time وان أما قدو جيرتن كان أما توكو إسني خنيان أما توكو غافان أما توكو إسني خنن جو هيدا بولونا خيسن كانين إسني هم بيخاي تشودا هيدا بولونا خيسن يا بدور رخب إيش الرئيسة في أورومو سيني
Anintun 1994, 1985 magala Shinile keessa eenyu ka jiraateen beekaa jechuudha. Magala Shinile. Oromoo maal jettigaa nama akhirame nama dunyaarraa deeme ragaafiyyaa matani ulfaata beeytu jara keenya. Sila jiraateen attola. Sila jiraateen attola. 1984 anu matanaatu eessuma kiyyooji Shinile dhaqe. Shinile arraisin siti waa magaala isin. Ya isa keenya xixiqqaa hoflaan garaa nama dhukkubsitan dhugaa rabbi. Ay namni wal beeku kun rakkoodha beektaa namni wal beeku rakkoodha. Amma Oromoo fa arrabsitan Oromoon kadhattuudha. Kadhaa malee hin beektan jettan. Isin masjid Xaaliyaanii jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture isini. Dildila jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture Amaara ture. Yeroo san Oromoo waa kadhachaa turte. Oromoo bira waa kadhachuun qaanyiidha beektu. Namni gaa hoggaa biyya fiitii bahee biyya baqaa dhaqe. Biyya baqaa hoggaa dhaqe ilmaaniin deema odoo fuullisaa waan ni ta'uuti. Waa gaafataa jechuudha. Garuu Oromoon aadaan hin qabdu kadhachuu. Kadhaan Oromoo bira safuudha. Masjid Xaaliyaanii jala kataa'a ture isaanii jechuudha. Arra garuu arra yeroon jijjiiramteeti hoggana daalle gartee kadu'ee olii kajiruu gadi Oromoo dhufeeti. Akka isin magaalaa san keessatti Oromoo tuffattanii Oromoon kadhataa dheettan taatanii jechuudha. Kanaas yeroon ni dabarti ammanumaan ja'a kakara kaanii warroottan ijoollee Oromoo biyya ollaa Keeniyaa tana geessatanii itti taphachaa jirtan. Dhalateenya beeytu hortee teenya waan fedhanillee ta'an walirraa dhalanne yakki isin ijoollee sanirra dalagaa jirtan seenaanis isin gaafachiisa. Warra Oro Faannoo tana Oro Faannoon hidda badaa if keessa haxaawamuu qabudha. Oro Faannoon ijoollee kaleessa nurra bobbaasaa turte naannoo biyyoollaati arra maal godhaa jirta. Maaliif ji'a waan halkanii keessaan dhabanii jetti Oromoon ji'a waan halkanii keessaan dhaban jechuun isiniif galaanse'a. Namni tokko hanga fedhe si keessa galee hanga fedhe si keessa guddatu waan warra isaanii saniin dhabuu jechuudha. So qabsoon Oromoodha eega kaampaanii daldala dhuunfaa namoota hanga tokko taate ijoollee Oromoo kalee dhugaaf manaa baate haqaaf manaa baate tokko lama yakka dalaysiisuudhaaf achi baaftan arra waan isin godhaa jirtan isin gaafachiisaa jechuudha. Kana ol dubbachuun barbaadu. Hidda maarree dhuunfadhaa abalu dhuunfadhaa maarree dhuunfadhaa jettanii kolkolee olii gawwaan ni gootan. Rakkoo Oromoorra fuula deebisaa. Wanni takka wanni dhuunfatamu hin jiru. Abalu dhuunfadhaa jettanii kan diina galchitan. Abalu dhuunfadhaa jettanii kan hojii ala gootaniimi. Kana booda wanni dhuunfattan hin jiru. Qabsoon Oromoo ummata fiitiif qabsaawanii mirga ummata ifii kabalchiisuudha malee abalu dhuunfadhaa fi abalu dhuunfadhaa dikteetara miti ka gaafanne. Oromoo karakkisaa jiru qaama sadii. Mootii gaaraatii fi mootii masaraatii fi mootii sooshaal miidiyaati. Oromoo gatiin kafalchiisina. Ani biyyaan itti dubbachuu danda'u keessaan jira. Biyyaan mirga ummata kiyyaatti kabachiisu jiru keessaan jira. Biyyaan Oromoon biraa yoon godhuu dadhabe ana biratti Oromoon namni quballaatu. Ana biratti. Qabsoon Oromoo akka galman geenyeef kaampaanii dhuunfaa godhachuudhaaf wanni isin hin dalagin hin jiru. Tokko viizhiniin qabdan. Viizhiniin qabdanii maqaa qabsoo qabattanii abalu hoggan abalu ajajam kana qofa kan isin barbaaddan kana qofa. Qabsoo tana karaa kanaan galman geenya kaayettan hin qabdanii jechuudha. Tanaaf dheexanii Oro Faannoo taatan. Oro Faannoon hin milkooytu qabsoo Oromoo keessatti. Oromoo yoo Oromoo jideema qofa milkaawa. Warra maal jansa Wallagga buzaamoon Oy Wallaggaati maqaasi balleessuuf ka'anii abadan sin balleessan. Warra buzaamoo izii wajji dhaabbatee Oromoon bilisa baasa jiru. Kanarraa dura bilisa if baafnaa jechuudha. Okay? Lafti Oromoo lafa Oromooti.
خرفدين لف أورمو أبان فدي فودون دندو أبان فدي مكا جيجيرون دندو خخالي جيجيرا ما تريو أرق أبسون دي فتشاج رايتشودا تناف نجت أولا gaafa dubbiin jajjabaatte numa dhufna namu bakka dandeessanii bakka jirtanii oromoof sagalee ta'uu qaba miti immoo lafa oromiyaatiif illee sagalee ta'uu qabna jechuudha. So tanaaf daawunii rabbi nurraa haa qabu. Warri gartee ganda diinaa dhayxanii hujii gaggeessaa abaluu hujii gaggeessitu abaluuti jettan mataa keessan bakka buutan malee oromoo bakka hin buutan. Fayyaa ta'uu ulfaadha.